Inni waddaatuu hin danda'u. Socho'uu hin danda'u. Tayammuma isaa godhuu wayyamu. Isaa waddachiisu wayya. Isa waddachiisu wayya. Biduun shakk. Namni eega tayammuma isaa godhuu yoo inni ka dadhabee ofii godha jedhe haa godhatu. Laakiin yoo eega tayammuma illee namni ka godhuuf ta'e maal godha tayammuma godha maal wudu'an godhuufi? Hin danda'in namni godhuuf sun. Wudu'a godhuufi malee tayammuma hin godhuuf. Naam. Dandeettii keessa waan jiruuf wanni kun. Naam. Yoo ofii godhate yoo bishaan hin danda'in tayammuma godha. Eh? Akkanuma as qabanii dhiqan homaa rakkina hin qabu wanni jala kaahanii waan irratti dhiqan jala kaahanii dhiquu nima danda'a. Yoo dandahame yoo waan hin dandahamne taate silaa waan hin dandamne garuu kun dhiquun hin danda'ama waan nu dandahamu meeshaa jala kaahanii dhiquu. Ishi gaafii keetta dhabbooti. Eh? Yoo of hin beekne salaan nurra jiru. Maal salaata jure? Haga of beekutti wanni salaata jedhamu irra hin jiru. Eeguuf hin beekne. Naam. Bishaan hin dandeenye? Maa? Eh. Maal godha bishaan? Eh? Maaliif? Bishaan hin danda'u namni dhukkube hundi bishaan hin danda'u. Laala akkasii miti. Fakkeenyaaf madaa fuularraa qaba. Yookaan harkarraa qaba. Yookaan miilarraa qaba. Bakka san yoo tuqe bishaan kun ka miidhu ta'a. Kanaami yoo madaa harkarraa qabaate fuula hin dhiqaniif. Harka mirgaa hin dhiisan ka madaa san. Ka bitaa hin dhiqan. Miila lamaa hin dhiqaniif. Bakka kanarraa tammuu godhan. Sini galee malee yoo immoo qaama hundaa la bishaanummaan tuquun araarjikii waan jedhamu san qaba. Bishaan tuqnaan itti ka'a jedhan yookaan itti dabala jedhan qaamni isaa idan harkallee miilallee fuulallee hundaan danda'u qanii kana tayammuu godha. Yaadno yoo mashaqqatti ka geessu taate sababaa kanan agartanii dhibee yoo ka dabalu taate yookaan fayyurraa ka turu yoo taate yookaan waan biraatti ka geessu taate qanii kana tayammuu godha. Laakiin dhibeen yoo na qorrachiisama ta'e haa qorrachiisu maal? Yoo qorrisu waan biraatti geesse malee. Haa qorrachiisu miti. Yoo qorrisu waan biraatti geesse malee. Laakiin qorrachiisuun aadi xabi'a. Haa qorrachiisu. Birdilibsii itti kaa'e. Birdilibsii itti uffisanii homaan ta'u. Naam. Kun amantaan keenya hubannoo qaba jennu irra laafaa irra laafaa filatama caalaa cimtuu jennaan. Kanaaf jecha ka bishaanii godhurraa isaaf laafaan tayammuma godhuudha yoo tayammuma godhuu Isuman laafaa. Wudu'umatu laafa. Way jabaate. Hin jabaanne. Nama san ciccimoo. Aha. Osoo jabaate nuuta immoo godhi jenna hin jabaanne. Isa dhiquun jabeenya hin qabu. Namtichi hin danda'a. Istixaa'a isaati. Dandeettii isaa keessa jira. Wannummaan sanii gaditti isa siite maayini. Tayammumni aadamattu yoo rakkinnaatiif. Rakkinni itti geesse maayini. Tayammumni rakkinnaaf dhufa. Akkanaami. Rakkin asliin xahaaraa keessatti maayin wadu'a. Xahaaraa wadu'a keessatti bishaanimi. Tayammumni hoo maaliif? Rakkinnaaf. Rakkinnumaaf. Yookiin bishaantu dhabamee rakkate yookaan qaama hin dandeenye rakkate yookaan bishaan kanatti hajamee rakkinna qaba. Alaa kulli haal rakkinnaaf. Amma rakkinni maaltu jira jennaan? Mee rakkinni maali? Namticha dhiquu namtichi hin danda'a. Akkana akkanuma siisanii rakkinni wayiitu hin jiru akkana siisanii daari irratti fuula irraa dhiqanii harka irraa dhiqanii miila irraa dhiqu haganuma. Wanni rakkin osoo rakkinni ka jiraatu taate dhuga. Laakiin kun rakkinni wayiitu qabu. Naam. Eh? Akkam? Miilarraa sibiijii qaba. Ee hin danda'amu. Miila isanii uwwisamoo waluma dhiisu. Bootaa sibiijjiin sun yoo itti dabalti beeki bootaan sibiijjii irra jirtu san dhiqu. Taan ta hafte dhiqeetti eegas itti ammoo godha. Ta'uu maal godhanii Bakka sanii fida. Bakka itti hafte saniif. Bakka badala bishaan itti qulfan. Ee bakka bishaan itti qulfan. Naam. Tole. Nama biyyaa bahee dhabame. Jaartiin haga yoomii eegdi? Jaartiin jaarsatu birraa ba'e biyyaa ba'e. Biyyaa ba'ee dhabame. Muluma dhabame. Akkas. Waan jiru hin beekan. Abbaa murtiitti dhaqanii abbaan murtii murtii itti kenne. Abbaan murtii murtii itti kenne. Waggaa 4 eegi jedheenii, waggaa 6 eegi jedheenii, waggaa 10 eegi jedheenii, ikhtilaafa ulamaa'attu keessa jira. Gariin ka ammata 4 jedhee jira, gariin ka 5 jedhee jira, ka 6 jedhee jira, haga 10 ka deemu jira. Kanaafuu murtii abbaa murtiittu waan kana murteessa, kana hiika. Akka abbaan murtii murteessetu maal ta'a? Haga inni eegu san ta'a. San duuban hanga abbaan murtii eegi jedheen san duuba dabree hin heerumti. Yoo inni san duuba iddaa eeggattee heerumti. Naam. Eega heerumte gale. Eega heerumte gale. Amma eega heerumte eega gale. Namticha duraattu haqa nikaa itti qaba. Laakinnahu ka dhuf ka lammatallee haqaan waan fuudheef nikaahni isaa baaxila jechuun hin danda'amu. Ka lammata leannahu haqaan fuudhe. Isilleen haqaan heerumte. Murtii qaaditiin heerumte. Homaa rakkina qaba. Yoo fedhe hin gadhiisa, yoo fedhe irra turaaf. Laakiin isaa deebisutu irra caala. Yoo dhoggate hin danda'a, nikaa irraa qaba. Maali murtii qaaditiin irraa dhume nikaahni murtii qaaditiin irraa dhume. Isiin amma halaala heerumuun isii. Nikeen isaa jiru. Nikaahni isaa dhume gaa. Bu'e maaliin bu'e murtii qaadii saniin bu'ee jira. Li'annahu maali nikaahna isatu irraa haqa qaba. Laakiin amma namtittiin tun iddaa eeggatte qaadin murteesse fi deemte heerumte. Qanii gali isatu itti haqa qaba. Laakiin kan rammataa baaxilan ta'u nikaahni isaa. Karaa haqaatiin fuudhe innis. Naam. Osoo maal jechuudha? Kamtu kam ajjeese? Ma ajjeesuun qaqaldiidhaare nama ajjeesuu waan jabaadha. In ajjeefaminnis. Egaa qisaasa. Namni nama ajjeese hin ajjeefamu. Eh? Ma haqa isallee haa ta'u kun haqaa miti haqa isaan qabu li'annahu isiin karaa dhalaatiin hin heerumne inni illee karaa dhalaatiin hin fuune intalti tuni tan iddaa heerumtee wanta akka hin qabne dhaqee fuudhe. Fakkii haa godhannu fakkii haa godhannu. Abbaan murtiidhaa waggaa 4 eeyda'a waggaa 4 duuban hin deemtaa nikaan sirra hin jiruu jedheen. Fatwaa godhaniif yookaan murtii godhaniif. Inni deemte amata 5tti heerumte. Amata jahaffaa inni gale. Amata jahaffaa irra gale. Nikaa wayitu irraa hin qabu. Naannoo murtiidha isiin heerumte. Nikaa bira ofirraa qabu. Naam. Wali lolinaa jennaan. Nama qaadii hin gaafatin akkanatti waggaa san keessa gaafa eegdu. Haa eeydu. Yoo amata 20 illee eeyde maa eeydu hin jennuun. Laakiin hagam eeguu qabdi yoo jedhame abbaan murtiitu murteessa. 10 eeyde, 9 eeyde, isin maa eeyde hin jennuun nuti. Naam. Abbaa murtiititti hin dhayne fakkeenyaaf isiin waggaa kudhanuu teette. Waggaa 10 boodaa namichi ammaa achi gagaluu miti yoo jiraate illee waan ta'e ta'e jechee mana ollaatitti heerumte. Gaafa waggaa kudhanii kana booda gale namichi kun illee ilma irraa argate tokkollee haa ta'u. Gaafana hoo maal ta'a? Amma abbaa murtii maa jenna beeytanii? Namni kuni amata 10 eeyde heerumte. Namtichi kun hin jiraaf hin jiruu eenyutu qorate? Isiin qanii uf heerumte. Qanii abbaa murtii qorateeti, barbaadeeti, dhabeeti, iyyaafatee san duubani abbaa warraa keetu hin jiru jee murteesse. Kanaami amma isii eenyu murteesse? Maa turu mumkin hin gala hin jira yoon barbaade biyya kam keessa barbaadde? Qaallittiin sakaalamte hin jettan. Eega sakaalam. Haa sakaalam. Naam. Eh? Namni tokko Eh. lubbuu lubbuma isaa adabuu danda'a. Maalidha? Jechaan fakkeenyaaf namni amma galgala dubbisuu barbaada namni tokko. Nuyi ammoo dadhabe namichi rafuu barbaada. Bishaan qorraa fuudhee miila keessa kaa'ee akka itti qorru jecha dubbisa dubbisa. Taa'u dubbisata? Kitaaba dubbisee. Haa hin danda'a. Hin danda'a. Uf adabuu hin danda'a. Salafni keenna saalihni halkan dhaabbataa bulanii yoo hirribni itti dhufe kurraazii bira kaahanii harka itti qaban kana keessa kaahanii. Ibiddi kana agartaa jedhaan. Ibidda kana jira jedheen of sodaachisee akkasitti hirriba irraa of dhugee ibaadaa godhaa ture. Yoo agartanii ka uf qoxxa'ee uf adabee akka hin rafne akka hirriba of dhoogee waan adda addaatiin godhe homaa rakkinna hin qabu. Laakinna hoo sana itti bahuun hin ta'u. Fa'aaxi kulla dhii haqqin haqqa. Haqa hundaafuu haqa ofaa kennuufii qaba. Nafsee isaatillee haqa isaa, warra isaatillee haqa isaa, Rabbillee haqa isaa hundaa adduma addaan kennituuf caala. Naam. Maal jettan? Waan haraamatiin hin tahin malee. Naam. Haati manaa tiyya ulfa baatii saddeetiiti. Soommana soommanuu hin dandeessu. Tana dura immoo qadaa irra jira. Soommanni biraallee itti dhufu jira akkam taati? Dubartiin ji'a saddee irra jirtu ulfaadhaan soomanni yoo irra dhufe soomanuu hin dandeettu maal gooti? Ofirraa soomana feexarti. Barana ulfa waan qabduuf feexarte. Bara dhufu immoo waan hoosiftuuf soomanuu hin dandeettu. Bara achi aanu immoo waan ulfa taateef hoosisuu hin dandee soomanuu hin dandeettu. Bara itti aanu immoo waan hoosiftuuf hin dandeettu. Bara achi aanu immoo waan ulfa taateef akkanumatti amata 10 yookaan amata 20 geetti. Ji'a meeqa irra jira? Ji'a 20 irra jira. Li'annahu isiin amata lamatamaa waan deettu bara tokko ho'isu bara takka ulfa. Bara tokko hin hoosistu bara tokko ulfa. Akkanumatti turte. Dubartiin akkanaa yoo ka argamu taate amata dheeraa kana duuban ala raaji min aqwaali ahli ilm qadaa kana hunda kafalti. Qani maal taate? Dayasan dhiiftee diqqoo hafuura rabbi itti baafachiise jedhe ji'a digdamaa san qadaa kafalti. Kaffaaralleen homuu irra hin jiru waan uzriin ta'eef. Osoo uzriin malee qadaan ramadaanni tokko osoo qadaa hin kafalin kan lammataa akka itti dhufu taate silaa fidiyaa fi kaffaara irra soomana irra jira qadaan. Amma immoo waan uzriin ta'eef soomana qadaa malee homuu irra hin jiran. Qadama kafalti. Ji'uma hanga irra jiruu san qadaa kafalti. Naam. Tole. Jumaa nama meeqaan salaatutu ta'a? Jumaa nam meeqan salaatu nam sadiin hin ta'a. Raajiha aqwaala ahli ilmi irratti jamaadha. Nam sadii illee yoo jumaa salaata hin ta'a. Masjidnummaan mustawxina haa ta'u masjidni haa argamu. Musaafiruma hin tahini homaa rakkina qabu inshallah. Naam. Qadaa kana waggaa tokko keessa geessuu dandeessi? Hin dandeette. Walitti dhaabdee ji'a 12 yoo soomtellee, walitti dhaabdee ji'a jaha soomtullee akka yaade akkuma dandeettetti. Naam. Eh? Homaa rakkina hin qabu. Dandeennan hoosisaa amma qaniin dubartiin ulfaatii fi kadee hoosiftuu kun hin soomin jennu yoo takka soomanni kun isirratti jabaatu isii miidha yookaan daa'ima isii qani miidha yoo ka daa'ima illee miine taate yoo ka waggaa waggaan deetti waggaa lama lama jira waggaa waggaa Wagga waggaa deettiin kun dhugalaa? Wagga waggaa deettiin kun maali? Eh? Wagga waggaan deetti. Inta. Hima ta'a. Eh, maal ta'a ree? Eh. Shan deettee jaafarratti. Mucaan intala takka fuudhee wajjin turanii biyya arabaa argatee utuu nikaa hin godhatin achii qanii isiin deebitu nikaa naa godhan godhuufi dide abbaan gidduu. Ji'a jaha waggaa taha jeettee ijoollee jaha deettee jahaffa irratti duute osoo soomaniin shan deettee jahaffa irratti duute. Amma immoo soomana san ka dhiifte fi qadaan irra jira. Duute maal qadaan irra jira? Qadaa wayitu irra jiru waan duute. Laakiin warri yoo danda'e irraa sooman. Man maata wa alayhi siyaamun saama anhu waliyyuhu waliyyi irraa soomanaa jedhe rasuulli. Nadrii jedhaniin ulamaani gariini kaan keessatti illee hin dubbatama. Laakiin isiin haqiiqatti soomanni irratti waajiba hin taane. Li'annahu qudraa miti istixaa'aan isiin argamne. Fakkiin isii fakkii nama Ramadaana osoma dhibamu itti seenee osomaa inni dhibamu irraa bahee eegasii du'e osomaa fayyin. Homu irra hin jiru. Li'anna waajiba irratti hin taane. Ramadaan namatti waajiba ta'uun istixaa'aan argamu. Kun amma homuun argamne. Wallahu alam. Naam. Kalammataa haa micattii wajjin jiraatee karaa haraamati wajjin jiraatee eegasi biyya alaa ergate isa ergate mufumaa deema. Isuma ergate. Ajiiba maarree. Karaa haraamati wajjin jiraatee achuma ofumaa ergatee qanii isin achii galtu moo naa hidhaa jedhe. Maa naa hidhaa jedhe maa akka duraatti wajjin hin jiraatu? Eh? Maal jettan? Lakki osoo akkas jechuu baattan ishee mammad. Hin toobatu osoo jettan. Ee jidduu kanatti waa barata. Isillee waa barattee isillee isanillee waa barattee toobatan. Yoo toobatanii wanni duraa sun badiidha lakki asin duraa sun wallaala nu godhe nutu balleesse karaan sunu karaa badarra deemne amma karaa saniin abadan walitti hin deebinu karaan walitti deebinu karaa halaalatiin haa ta'u yoo jedhan nikaa hidhatu hin danda'u. Nikaa hidhuuf hin danda'u. Abbaan diduu mirga qaba. Abbaan lakki sitti hin heerumnu gurbaa durriyyee asin dura haraama wajjin jiraatte sitti hin heerumne yoo jedhe mirga qaba. Li'annahu hin dirqamu. Abbaan agartanii nama idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuhu jedha Rasuul alayhi salaam. Nama diinii isaa jaalattan haala isaa jaalattan yoo argitan heerumsiisa jedha. Yoo akkana durriyyee nama arge tahe naa abbaan inni dhoorgatuu qabaayu. Itti heerumsiisu miti. Naam. Kun harka isaa jirti hoo. Harka eenyu? Harka kan cinaa hidhaa hidhuu bira jirti. Abbaa bira hin jirtu akkam taate. Abbaa yoo harka isaa jiraatte abbaan maal rakkatere? Maal rakkate? Inni hojjetaa kun bakka kanatti abbaan. Ha? Ammallee asitti illee wanni dalagamu kama dur dalagamu san itti fufa adeema. Gana haaroftuu ilmoon argamuuf deemti abbaan kun gaafa nama asi taa'u. Abbaa hin dirqamaare? Yoo namni maasiyaa dalage abbaan dirqama maal rakkate? Abbaan maasiyaa dalage? Osoo isaan harka jira. Sababii itti hin taane? Sababii isatti ta'e Sababii itti hin taane? Ee baarakallah. Abbaan maqaan isaa waliyyii. Waliyyiin intala isaa tana nama isii malu may man huwa awlaa bihi laalaf kufu'a nama isii malu laalaf. Isin maan jette inni agartanii dirqamaan fudhateef itti hidhuu maali? Maal irraa qaba? Yoo nama gaarii tahe yoo inni nama isiin kufu'a ta'u nama isiif malu nama agartanii kinin silaa isii tolu diinan wa khuluqan wa haalan yoo kana argee dide qanii kana isaa miti qaadinu hidhuu qaba. Laakiin akkana durriyyemmaan argite anatu harkaa qaba hin hiitamu hiitu yoo taate Ma ma harkaa qaba? Ha? Kanaafuu jedhe yoo durriyyee harkaa qabaate hin hiitamu hiituu taate hin dirqama abbaan. Beekee bar. Yoo durriyyeen harkaa qabaate akka fedhe godhe abbaan hin dirqamuu jedhe amma dirqeen abbaa hojjechiisuu daamere irraan qaba abbaan. Abbaan waliyyiidha nama argettoo jedhe hin qabama guyyaa qiyaamallee inni maa kanatti hiite yoo jedhee rabbi qabe hoo. Duriyyee kana. Munkara irratti jaalata. Munkaraa miidha isatti hidhullee. Nama akkanaatti intala ofii hidhuun munkara munkaraa miti. Kamtu irra maslaa qaba? Yoo salaata jechuun salaatu baate. Hin jeefatu. Kamtu irra maslaa qaba? Irra maslahaa dhabu isa dhoorgatu. Dhoorgachuu dandeenyu ree mucaa. Isa qabatee silaasuu danda'e akkas. Si maal afacha abbaan amma osoo nama kana micaa kana durriyyee kanatti heerumsiise. Isiin idmee isaa nama durriyyee akka taatu isillee isallee ka godhe eenyuun abbaadha. Sababaa kan itti ta'e eenyuun micattii kana bootaa maletti yoo hidhe nama baddutti yoo hidhe eenyuun kan itti gaafatamu. Abba yoo ofii deemtu isi gaafatama. Maal ofitti hidhamaa nama akhlaaqa hin qabnetti nama akhlaaqa hin qabnetti nama diinii hin qabnetti akkamiin hidha abbaan dhorgamaadha hidhuun qabu. Ahaa qabaannani didu jenne qaadinuu hidhuu qaba yoo dide. Naam. Qaadii osoo abbaan gaafatu akkamitti hidhuu danda'a? Abbaan hin jiru. Hin gaafannee maa fiddeeti qoy. Abbaan yoo dide qaadii hidhuu dandahaa jenne gaafate maa hidhuu dhabde yoo jedhe hin didaami. Qaxu qoy hidhe qaadii. Yoo abbaan didellee. Ee abbaa yoo didellee yoo ka inni kufu'a isii ka ta'u taate. Naam. Osoo maan gaafatiin jechaadha. Lakkii. Kam jechuudha? Awwala isa yaamee hidhi jedhaani. Waan inni dideef gaafata. San duuban inni dide kufu'a tahuu isii beeke wanni kun isii dararuu akkana godhataa abbaa yoo beeke qaadii itti dabra. Qaadii wannummaan godhameefi maslahaa namaa eeguuf murtii kana eeguuf godhame malee waan biraatti miti. Naam. Eshi nikaa baga nurraa geeddarte. Bittaa gurgurtaa. Nam tokko amma waan tokko yoo bitate gatii wal ta'ee waan kana na jalaan gurgurini birrii haganaa hoo Qabdii kennan. Egas immoo wanni sun naan taane jedhee irraa Dhiise. Dhiise. Maal ta'a birrii isaa? Eegasii birrii sana maal goota ree? Na hima. Geesse galche. Birrii namtichi hin kenne. Hin kennu. Bay'a al-arbuun jedhama. Urbuun jedhama maqaan isaa. Bay'a al-urbuun jedhama. Lugaa Arabaa. Bay'a al-urbuuniin ulamaan keessatti wal dhaba qaba. والراجح أنه يجوز عربون بقى عربون يجون nama tokko lafa abboo lafa tana bitatuu barbaada lafa tana sirraa bitaa na jalaan gurgurinii kunoo qabdii kana hoodhu yoo ka bitu taate mallaqni kun mallaqa sirraa bituun san keetti hasabamu yoo kan binne taate mallaqni kun keeti isa fudhata beeya urbuun jedhama kun kunin bakka ulamaa biratti maaliif baqqa'aa yoo jettani warri hin baqqa'u jenneen manfa'aa malee fudhatee namtichi gurguru suni namtichi gurguru kuni faayidaa tokko malee fudhatee jedhan warri immoo hin baqqa'a jedhu lakki faayidaa fudhatee jedhaniin faayidaa fudhatee maal namtichi kun waagaa meeqatu silaa ka gurguratu nam meeqatu bira ta'u waagaa meeqatti ka gurguratu dhabe saabaa kanaati turumsa guyyaa tokko lamaa keessatti hangam waagan isaa hidhachuu danda'a. Hagam agartaniitti immootu waan sila barbaadu dhabuu danda'a. Yookaan namni bitu dhabamuu irraa mala. Ka yoo dura argame. Ka irraa dabruun mala. Ka waan biraa bitatuun mala. Kanaafuu faayidaa jedhanii. Dhibba qaarra jiran ulamaan. وهذا هو الراجح نعم.